أنا مناقيت إني كلام لك أنا كنت جيني مو أنا ولا تزودي ما شفت ذا ما أنا ولا أي سبب أنت كنا سبب الرأي كنا ما هو مجنون سجنا سبب جاتينا أنفو كاريس بياما تليس هيمون جاتي بدي أنا جيت ثاني نرى ولا خرج لريسي بيجو نياتو نياتي نكمتي إنجت أمبادي أباكو سيلون نتجارتي نلوسته أنا كيفتي قوفام تنيلو فيرا لما تمنا أمباد غارك مدتي نلوسته كيول تركتي ما سيداك لفتي إيه توتي أبسيسي الله ما ليه وجه من أباتي لما سيدي ورتي وقاعدين يسبقوا ولدي Cukup masa ya kan iya dia. Nanti ketemu paling gak ada sulit sih. Waaqayyo si galatu akkam namatti tola mara sagantaan adda baay'ee waaqayyo maaloo yoo nammoo galeera taanamtichi kun maaliif godhaa mana keenoo lee dhufe adumti dubbinaa salphisi gaa waaqayyo Dhufte dhufe boolla taa'e eessa ooltu waldaa eessa waldaa sadanuu sagalee tokko kunaas yoo bira naa deettee dhuftee sii jedhe walda kottee ofii qonnaadha eessa bakka kunaas waldaa mana qeemame osoo hin deemne kottee kennee cabsa lammata mana na keessaa baatee naan raajimi kifaa qaqqaabi bonarraa achitti naan galtuure maal kadhachiifadheen dhufee'oo akka waan mana keessaa hojii wayii hojjettu immoo akka soopparee shiroo bulbultee nyaachifti waliyaatti fi dhiqisee hundaa. Injiroo maaliin hojjedhaneetu jiraateen sinna wadhamoo? Afaan kee irraa qabamu. Eensi cabsa waldaatti mana kana keessaa baatee naan. Maalli waddaan? Maal godhii? Waddaa iddoo cimaa naan dhattee dhufte. Deemtaaree? Boolee! Dhugi kanaaf ijoollee dhaa dhugi. Nyaata si geessu? Barbaadu. Achi odaatti kee fudhadhu dhaqee nyaata fi qodaa fudhadhu dhaqee misaa achitti geeffadhu galgala galtamu silas. Guyyaa lammaaf. Mana kana keessaa baatee iddoo tokko miila kee fuutee beekatu. Obsiin moo nyaattu reessa deemtaa? Laabiyyoo sana marga gajjadireeti. Suupparii dhaqee bakkeetti bitadhee dhuguu shiroo kee akka barbareen qaba shaboon qaba bulbulti. Kuntaa. Hayi jireenya mana kana maalumaan godhan mana dura. Anu waan hin qabee waan hin gadhiisu na wallaale akka uummattan dhugaatii kana mana micha kanarraa kuta. Waldaa immoo kan naqu akkamittan godhash. Maal waaqayyo faluma tokko naa fidi kabbaako. Moo maaliifan kee footoo isaa fuudhee naqu waldaa? Footoo isaa eessa jira laata? Footoo isaa barbaadeen fuudhee naqu qaba. Footoo isaa kanarratti immoo deemee kadhachiisuuf hin qabu. Garuu dhuguma dhaqaa laata kunoo? Dhuguma qodaa araqee jalaa bee deema hin deemu?
Garuu footoo isaa kana abbaa fuudhee waldaa deemuu qaba. Kadhatamee fi fayyummaa qaba. Amma fuudhee waldaa dhaqa. Dhuguma akkasi jettee namichi kun waldaa deema. Maaloo waaqee na salphisu mitiire. Akkuma si jettee maa waldaatti deebi'a. Maala too dubbii kee famana maala. Ituu namatti dubbate deeman shakka. Amma garuu sagalee keetoo dubbate. Maaliif hin shakkare hin deebi'a. Waldaan maa deemuu qaba. Na duukaan maan deema. Waaqayyoodhaan salphisiin gaadara. Waldaatti deebi'uu qabame. Manni olmaan koorraanaan taane keessi bosona jeeqa. Isheen aragicha baastus akkuma dhabnaa kootii taate isheen bulbuluutti kaatee waas natti hin jiru. Maan akkas dhugaatii na jibbisiisu. Akkan hirriba malee buluu fi sila waa hariimaaf. Anoo gahee waldaa masa isheen jettu kana argee ilaaluudha. Mee waan hin beekanii. Achiimmoo sababa ganda biraa ta'e naannoo toora margu maal godhu. Laliiti. Maala too anuma keessa quncatti teessaa manaa hin baane fakkaatu. Naati moo sanii waldaa sin deebiin manaan bahiisiin jedhu. Janneen sinii jettaniittu. Maala lolan qoosee waldichuma wayyannoo obbo. Waldaa isa kamii? Anoo natti mufatan seene maallee dingata dubbadde yoo lalisi. Waldaa wayyaare? Bakka yoom nannu? Hin deemtaa? Hin deemne bakka achi teessiinoo achi hojjete. Ati waldaa moo? Mana dhageetti dhiiga laadhee naannootti hin boone dhageenyatti ilaalee. Waldaalee kaareetti. Hin deemnaa kan yoo jira deeme. Waldaa moo? Ati moo? Hin deemnaa jechi. Maaloo waaqayyo. Arra jettee arra raawwatteeree gooftaa koo. Kos kai jira. Sanumaan deemu. Rakkoon qabu bareeda maal. Kaa'oo kan. Siloon bareeda kottu deemna. Kottu maaloo gooftaa koo. Kunoo laasiin nagaraan tokkos. Maayittanii. Maayillee haphee. Sitti toleera miti? Isa kamaa toltanii. Lamichoo raajii kennaa malte. Saanna. Abidda buusaa. Ganaa argitaa yoo margite jechuun mukoota qaba keedhaasi. Nama. Si. Ini gote waji. Baay'ee gaafii beekooti apuroo qulqulluudhaas kan keessan gadi gaashee kana keessa gadi kan ilaalatu. Mana abdii miti jimaa. Kenna keessa. Kataan gaa'ela harkutti immoo akkasitti bara. Sana booddee erga hin taane waldaatti keessan dirqamadha. Gaafa qadaamee sa'aatii 8 kaasee barumsa cuuphaa jalqabdee jalqabda. Kana booddee barumsa cuuphaa jalqabdaa facaasaa waaree booda jimaata waaree booda sanbata guyyaa guutuu waldaan hambatu. Maalaa tolfati? Dhugaa dhagaa. Si. Tu naannoo sanaa waan furan ilaallee malee. Maala silaafu manni karaa naannoo hin taane achuma deemnee galla. Amma kana sagantaa kana hunduma sanaan dhaqaa hojiitti sinan deebi'aa jireenyi keenya numa jijjiira malee yaadu. Kun dirqamadha. Deebinee dhuga baatee fi dhaabbanna iddoo sana. Amma hojiin deemtu ree? Hojii nan deema. Anis deemee waan laalee dhufaati. Jalqabatti hojii kee. Si achi deeme. Nama tokkotti malee. Maali ati? Natti bitaa. Yesus garuu dhuguma gooftaadha. Yesus gooftaa miti. Maaloo dha? Yesus gooftaa miti. Sitti deebi'ee amanichatu maaloo gooftaa? Yesus gooftaa gooftotaati. Yesus gooftaa. Galata illee dhimma waaqayyoo. Namni gammadee jira. Anatti osoo hin taane buleettii koo osoo hin taane ilma waaqayyootti namni gammadee yoo jiraate ammayyuu gidduutti. Tole dhuguma waaqni
lafa kana jiru waaqadha. Yesus immoo gooftaa qofa osoo hin taane akkam beekutti gooftaa gooftataati. Tole akkuma kana gareen amma dibba'ee qoosaa gabaabaa isiniif dhiyeessee dhuunfaa keenyatti osoo hin taane akka waldaa kanaatti garee didiyaa jedhamuun beekama.